fagoo asirraa narra. Kanaafuu warra gasti irraa kana fitee bayaa warri kuuwwan hin ergatiisi. Qaran dhalee mucayyoon kissii qabdi turtee madaamiin kassas. Madaamiin kassastee ani fiizaa talabee fiizaasii reejektii dhufe. Reejektii kana qabadhee immigireeshinii geesse. Immigireeshinii geessinaan laazim foolisteeshinii aljaziiraa rasalkeema geessinaan jedhan achi geesse. Kaleessa qabanii na biraa hidhanii haadha gadhiisanii jiran kun amma akkuma isin dhageettan kana alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ayyee dubbadhu birqee xumurattee. Alhamdulillah carraa qabdi bagara bisee baasee. Carraa qabdi wallaahi garaan isii qulqulluudha. Garuu kissiin namitti jettee himatte bara waan ulfaataadha beekta. Rabbuma laaffiseef alhamdulillah. Amma maannaa jirti anaan ammoo fakkeenyaaf as keessa. Si fidee ka'ee nanii hojjedhaaf moo utuun achi jiru hojjechuu ni danda'a? Kafiila isaa taatee fi yoo fakkeenyaaf amma ati waraqaan isaa achii baasee innis erge kafiila isaa taatee fi fiizaa maqaa keetiin baastee fiduu hin dandeessu. Omaa rakkoon qabu san gara keessaatiin naannaa isaa isitti tartiiba qaba. Ulaagaalee qaba waan ta'eef. Okay, bikaashi galatoomu. Sin dubbisa ishi. Ishi. Okay. Hojiin dhiiraa nama ID qabu hin jira. Nagaame akkam fayyaadha. Zero galata rakkoo. Gaafii bicuu wayiitti beektaa? Ishi. Ani gara biyyaa galuun barbaada waraqata namni kana imbaasillee dhaqee poolisii birarree dhaqee xumuree achi immoo wanti biraa wanta hafee jiraa naan jedhani inni maaltu hafee laata mee waan beeku qabdaa? Jechuun imbaasii waraqaa galuu barbaaddaati? Gara biyyaan galuu barbaadani. Tikeettii murattee? La tikkeetii ammallee miidhu garuu yaani wanta hundumaa poolisiin wanta hunda naaf xumuree jira. Isarraa ammoo kan hafe wanti wayita akka hin jirre naan jedhani. Isa ammoo baruu hin dandeenye. Maaliif ni meeshaa? Waraqaa guyyaa 14 san sii kennanii? Hin kennan. Maalidha ree wanni biroo? Anuun barre wanti biraa wanti tokko ni jira jedhan. Wallaahi. Maal akka ta'e gaafadhu meeshaa hin beekaa rakkoo asirra. Beeku wallaahi. Sobbii keessatti himu. Garuu mee hin qoradhaan illee qofa. Inni biraa moo tikeettii muratee akkana deebisanii. Inni biraa ani guyyaa 10 kanan naqee iddoo poolisii jechuudha. Isaa waraqaa guyyaa sannaa kennanii achii lakkaawwaddeen guyyaa 10 irraa hanga guyyaa 14 as keessa turuu danda'a miti. Waraqaa irra jira. Laazim guyyaa 14 as keessaa bahu qabda. Jechuun naan galle yaani gaafa guyyaa 10 isaan kana maqaan dhaabbatan. Guyyaan 14 sun osoo asitti hin gahiin as keessaa bahu qabdu. 14 bicha osoo hin taane hanqisanii illee sii baasuu danda'an jarri. Guyyaa 12 illee guyyaa 10 illee akka waluma keessa baasan akkuma argan baasan. Fakkeenyaaf nama guyyaa 5, guyyaa 7 kennaniifti jira ijoollee galaa jirtu. Jechuun naan galle ana jechuun 14 irratti barreeffame garuu. Ani immoo aduu 10 naqee isarraa tokko jedhee tan butikii 14 as keessa turuu danda'a miti. Achirra jira laal guyyaan kana 14 san bichaallee osoo hin taane guyyaan taarika waraqaan sun ekispaardi isarraa taa'u guyyaa aganaati jedhee achirra barraa'ee jira. Isin galchuun danda'u dhiifama ishii mucayyoon ala dhaabataa jirti waan ta'eef oo'aa miti. Karaan fagoo ganaa sa'a tokko deemee dha. Firee addunyaa dubbatu. Arkam jirta. Deemuudhaa jechuudha. Jirtallee nuti gara jiran si gaafadha. Asirraa Iraaqiin jira. Iraaqii kanarraa gara Dubaayiin dhufu barbaade. Okay, gara keessaa na dubbise si fidaa rakkoon hin jiru. Ijoolleen kaansileeshinaa fi wanni barbaadan kaansileeshinaan biiroo keenna gara biiroo keenna biyyoota kamirraayyuu gara biiroo keenna dhuftanii nu wajjin dalagachuu nu wajjin wanni gochuu barbaadan mana kana fuuloo godhaa gara keessaatiin. Amma qabdan waan biyyarraa obboleewwan keessan fidachuu ta'uu waan garaagara biyya kana keessa ijoollee kaansileeshinii qabduu ta'uu gara keessaa fooloo isin deebisaa na dubbisaa nama na dubbiseef onlaayiniin kiyya banaadha. Mucayyoo aduu keessa dhaabataa jira. Warri gastiirri jirtan dhiifama guddaa. Darbin isaa lachuun fayyada jechuudha. Gurdi isa kaanillee kanallee. Ka barbaadde fayyadamte. Maachii kana hojiillee fayyada. Hayyee lamaan isaa walitti hoo? Saayiziin ta'e maali? Midiyeemi. Midiyeemi. Saayiziin ta'e midiyeemidha. Inni kun midiyeemidha. Inni kun laarjii si'a ta'u maaliifis qabuu danda'a?
Akka uffata kaawwaniiti miti. Anumatti dhiqqisuu raawwadha miidiyeemi mata ooyi. Naa uffanni kun badaadhiis laar jaa ta'u anas hin jedhu booda. Rakkoo hin jiru deebisuu wayyaan uffata baay'ee suman bitadha waan ta'eef jechuudha yaanii. Isin uffanni olaayin irraa kun beettan yoo nama bira ga'e baay'ee guddata akka jedhamu kanaa miti. Miidiyeem si godha lubbuu maaf hin mushkila rakkoo tokko. Haayyee lamaan isaa walirratti meeqare? Dhibbaa fi torbaatama diraayivara hojii dhibbaa birrii 95. Haayyee ogee ibaayaa haaraa dhufe tokko qabdanii tokko wayii haaraa dhufe garuu maadiriis hin biratti hin agarre. Haarummaan abaayummaan kun kam yaakee akkam jira? Wallaayi bakka biraatti arge ani garuu isin biratti amma hin agarre. Bakka agizee biraa sii fida suuraa na ergiiti. Haayyee. Zeenuus ta'ee jedhee waan suuraa keessaan na ergita kan barbaadee bakkee inni jiru baasee. Haayyee okeeshi bakka haayyee isin dubbisaa bakka waasaabbirraan okee. Nambara keenyatti. Asirratti dhoorgadha silkii kennu. Sila kennu nama meeqa sitti moo fakkeenya? Ani ayyaawamtuu miti ka asirratti silkii kiyya kennuun garuu keessan isiniif erga walee asirratti kennu. Kino rakkoon tanaa fakkeenya nama baay'ee kana kam yattii kaa'ee miyattiin na dubbiste lookiin asumarra naa kennitee buutee ayi naan jettee illee sii kennuudhaa yoo akka sii kanaa fiduu. Ani laan isin dubbisa wasaabbirraan kun lakkoofsa keessaniin qaba duraanuu sajjaladhee qaba lakkoofsa abdii waan ta'eef rakkoo miti ani isin dubbisa. Yaani jechuun asirratti kennuu hin danda'u ani maalif. Ishii abdii amma dubbiska amma amma. Haayyee isin dubbisa wallaayi dhuguma jiraara. Alayyee hin jiraanis. Nama dhufellee fudhachuu danda'u yoo kaluudha. Eessatti? Alayyee hin jira. Alayyee naanna kam jirtu? Hiilii. Okay. Yaallaa dubbisiiti yoo nettisi booddeesii dhufaa isin moo walitti daafi rakkoon qabu. Haayyee okeeshi. Ashi geessuma. Mende ya mifali gyo, Samira, anela saj. Fistan nabara. Fistan malat men malat nou, shufan nou? Akin. Yani gamis malat nou, yani roho guddam, tarifu nga rabi? Aywa, binna arraf inshaal. Mwen? Roho guddam akir she. Mzien, hada akir she. Ewa! Asu ataka balo. Salam.